Walloon waloo keenya. Dacheen dhuura goototaa qaama Oromiyaa bal'oo, nuti isiniin dhaadannaa nuuf jiraadhaan maa Walloo. Gosoota jilleef qorii arxummaaf dugugguruu kan roorroof harka laatu tokko isin keessan jiru. Afaan isaa wallaalus saaddacheenyummaan ganne goota kaayyoof jiraatu kan akka kee nagarre. Sirnicha Haile Sillaasee gocha dabaan eegalee yakkamtoota Habashaa dachee Oromoo weerare. Goojjam Gondarii kaasee jara qumxaan bubbaasee dachee Oromoo irra fidee akkas jechuun facaase. Keessummaa akkasimattan baargamatti dhageenye kunoo siniifan fidee saba hamminan beekne. Guyyaa kanaa eegalee isaan qaama keessanii uffata aadaa qoodaa fi darsaa jijjiirratani. Teessuman dhowwatiinaa isinaa fakkaatani. Dachee Walloo Kamisee magaalota akka Xaayee, Sanbatee fi Majaatee, Kombolchaa fi Waldayaa. Marsaanis kan keessanii hartuma caffaaf qorii hunda lagaa dhaalchisee keessummaa galan beekneen dachee Oromoo booresse. Yaa Haile Sillaasee. Biyyan dhuura goototaa Walloon tuqamuun fafa. Dachee dhiigaan sararree godina addaa jedhamuun silumayyuu nuun tolle. Roorroo wal furaa dhufee har'as Wallootti labu. Qarroon seenaa wallaalu gara dubbiin kun goru. Bokkaan mataatti roobee miila gahuu nanqatu. Har'a tuqamuun Walloo bor Wallaggaa nanqatu. Oromoo dubbiin walirra laaluu hundee garbummaa cimsaa. Akka irreecha Finfinnee ka'aa qabsoo finiinsa. Wallonaaf qaama kootii onneen koo siin dhaahata. Yeroo siin si tuqanii naan garaan na gubata. Oromoo idda baareentuu warra qaalluuf Kamisee nyaadhee buluun maal godhaa yaada keenya huqqise. Baatiif filmaa warra luu dhugaa keessan dubbachuuf amman danda'u nilu. Gootittii warqee Walloo kan dhiirtan mashee hin geenye morma mooticha Bashaa murtee lafa isaan keenye. Kan akkasiiti Walloon goota durbishee biddaa. Walloon waloo Oromooti kanaaf finiinsa diddaa. 2021 Galatooma.